daawwattoota keenya ani maqaan koo Birqee Nagariin jedhama. Ogeessa saayinsii biqiltuu. Amma kan argamnu godina Shawaabaa aanaa Lumee ganda Sharraa Dibaandibaa maasaa obbo Tasfaayee keessatti argamna. Tole, sababni asitti argamnee fi agrooforestarii irratti hojiiwwan hojjetaman muuxannoo isinii qooduuf. Hojiin agrooforestariin hojjetamu biqiloonni qilleensa irraa kaarboon daayoksaayidii ofitti fudhachuun ho'insi akka hir'isu haala mijataa dhuma. Jijjiirama qilleensa hir'isuuf agrooforestariin isa tokko waan ta'eef amma kan arma maasaa qonnaan bulaa keenya obbo Tasfaayee bira geenyee jirra. Jijjiirama qilleensa irratti wantoota hir'isuu danda'an hojjetanii jiranii nu waliin. Ashama akkam jirtan? Nagaa jirtanii? Fayyaadha? Ashama nagaadha? Fayyaa jirtanii? Ashama nagaa? Fayyaa? Akkam jirtan? Nagaa keessanii? Har'a muuxannoo isinirraa fudhachuu dhufnee jirra waan ta'eef asumaan maqaa keessan daawwattoota keenya wajjin wal. Qotee bulaa Tasfaayee Badhaadhaan jedhama. Ganda Sharraa Dibaandibaa aanaa Lumee keessatti argama. Tole, anis maqaan koo Masarat Shuumin jedhama. Haadha warraa obbo Tasfaayee Badhaadhaatii jiraata ganda Sharraa Dibaandibaa keessatti argama. Isaan irratti waan baay'ee hojjettanii jirtanii maasaa keessan keessatti muuxannoo keessan nu qooduuf eeyyama maali? Maal rakkoo qaba? Kun akkuma ilaaltanii wanna jiru akkuma wanna ittiin isin ibsuu hin danda'u. Akkuma ilaaltan kana anis akka dubartummaa kootitti qooda keessa hin qaba waan ta'eef isin agarsiisuun barbaada. Meeshii galatoomaa eeyyamamaa ta'uu keessaniif hojii kana akkamitti akka jalqabdan nuuf ibsuu dandeessu? Meeshii akkuma ilaaltan kana waan isin ibsuu dandeenyu lafa kana qofa xaafii, qamadii, baaqilaawwan adda addaa goona. Amma immoo haaluma mootummaan keenya haala kana ibsanuu kenneen haala qilleessaa kana jijjiiruudha. Duraan barzaa fi waan adda addaa dhaabna. Amma immoo nuufis galii an ta'u haala qilleessaa isaan jijjiiru akka abukaadoo, burtukaana, paappayyaa kana waan dhaabnuuf tokkoffaa haala qilleessaa jijjiiraa jirra. Lammata galii keenyas nuuf dabalaa waan haala qilleessaa sirriitti akka jijjiirama kennu ho'is ta'e akka hin dhufne faalama qilleessaatti illee akka hin dhufne kana godhaa jirra. Baay'ee nutti tola. Akkuma ilaaltan keessa deemnee akka bashannanaattis keessatti fudhachaa jirra waan ta'eef abukaadoon kun waanuma hundaafuu barbaachisaadha. Ijoollee keenya firreen irra dabarree baasii alaa fudhannu san hir'isuudhaan asitti arganna. Duraan maasaan kun lafa xaafii, qamadii wanta adda addaa itti oomishaa turre. Amma immoo isa keessa dabarree faayidaa kana argachuudhaaf abukaadoo waan akka burtukaanaa kana waan hojjechaa jirruuf haaluma qilleessatii firreen baay'ee qilleessa gaarii irraa argachaa jirra. Xaafii fi waanuma baratame xaafii, qamadii waanuma kana oomishanii kan jiraachaa turan ta'uu isaanii ibsanii jiranii. Amma immoo karaa abukaadootti yeroo seenan haga waggaa sadii gahu haga firee buusutti xaafii fi qamadii keessa fayyadama. Erga inni firee buusuu jalqabee immoo keessa isaa kan akka kaarotii maal kana waan xixiqqaa si fayyadamaa turuu isaanii nuuf ibsanii. Tasfaayee, qophiin barbaachisu maal fa'aadha nuuf ibsuu dandeessu? Amma gorsa qonnaa bulaa warra qonnaatti irraa arganneen duraan dursee dura lafa biqiltuu kana ta'u filachuu nu barbaachisa. Isarraa hangaan lafa isaan immoo sirriitti qulqulleessuu nu barbaachisa. Ogarsaan lafa isaan qulqulleessineen booda amma ji'a sadii an turu boolloo keenya qofurree eeguun nurra jira. Saniin booda karaa biqiltuu filannoo deemnee biqiltuu gosa kanaa ta'u biqiltuu sirriitti bu'aa nuu buusu filannee qophaa'uu nurra jira jechuudha. Tole, obbo Tasfaayee, qophii lafaarraa wantoota jiran hundaa kaastanii jirtanii hayyee galatoomaa. Amma akka naannoo keenyaatti sanyii gosa biqiltuu maaltu akka barbaachisu nuu ibsuu dandeessani? Akkuma ilaaltan haalli qilleessaa naannoo keenyaa baay'ee biqiltoota hundaafuu mijaa waan ta'eef wanni naannoo kana hin taane waan hin jirreef nu garuu anyaana nu nyaata nu tolu an akka abukaadoo, an akka paappayyaa, an akka burtukaana, an akka loomiti illee hin dhaaba jirra. Akka walaaltan kun muuziis
halli waan naannoo lafa naannoo keenyaa baay'ee mijaadha. Kanaafuu wanna adda addaa waan ta'uuf karaa amma kara nyaataa oolu waan deebineef wanna nyaataa oolu kana dhaabaa jira. Haala qabatamaa naannoo keenyaan biqiltuun gosa hundaayyuu hin ta'a jettanii jirtanii abukaadoonis maangoo loomii waa hunduu hin ta'a erga jettanii amma kan argamnu maasaa abukaadoo keessa waan ta'eefu akkam gadi fageenyisaa fi bal'inni walirraa fageenyisaa hagam akka ta'e nu ibsuu akkuma ilaaltanii gorsa warra qonnaatirraa akkuma argannetti lafa hogga qopheessineen booda lafa hogga filannee bakka bukaadhuun ta'u lafa hogga filanneen booda sararaaf sararaa ibidduu gosa tokkoon ji'a gosa tokkoon afur goonee biqiltuu kana boolloo qopheessuun nurra. Boolloo keenya bal'ina amma saantimeetira 60 boolloo keenya qopheessine karaa biqiltuu dhaabatte deemna. Qophii boolla biqiltuu avokaadoo haala gaariin nuuf ibsanii jiranii. Biqiltuu fi biqiltuu gidduu meetira 4 sararaaf sarara gidduu meetira 6 ta'uusaa haala gaariin nuuf ibsanii jiranii gadi fageenyisaa seentimeetira 60 bal'innisaa seentimeetira 60 ta'uusaa haala gaariin nuuf ibsanii jiranii asumaan akka dabalataatti biqiltuu hektaara tokkoof biqiltuu 416 akka nu barbaachisu sanii ibsuun barbaada. Tole ka qophii jiru hundaa xumurtanii jirtanii biqiltuu kana eessaa argattu yoom dhabdu? Yeroon itti dhaabnu biqiltuu kana sanee dhumarra maatii keenya waliin dhaabna jechuudha. Biqiltuu kana immoo baay'ee biqiltuu filatamaa argannu asuma naannoo keenyatti ijoollee waldaa dhangulmoofte waan jiruuf biqiltuu filatamaa waan ta'eef asuma isaanumarraa arganne naannuma keenyatti amma samuunii waxabajjii kana dhaabuudhaa qophoofne. Ayyee amma akkamitti dhakkaabuu dandeessan nu ibsuu dandeessu? Yeroo dhaabicha akkuma haati warraa too jettetti maatii keenya wajjin dhaabuudhaa dhugaa qophoofnu boolloo kana dhugaa qonnu biyyee boolloo keessaa immoo biyyeen bakka lamatti ba'an jedhu an gubbaarraa amma saantimeetirii 30 gara tokkotti baasna. An gadaaf immoo saantimeetirii 30 immoo gara tokkotti baasna. Kompoostii an gubbaasaa wajjin waliin dhoofna. Inni jala namootirra waan jiruuf isa kompoostii san kana waliin dhoofne kara dhaabaa keenyaa deemna jechaadha. Isaa yoo ta'u sanniin fayyaa biqiltuu akkatti qopheeffanne biqiltuu kanaas goone karaa kompoostii lamaa fi an gubbaarra san kompoostii lama sanii fi an gubbaarra waliin dhoofna waliin bukeessina jechaadha. Amma karaa boolloo keessa godhuudha. Qophoofne irraa isaa biqiltuu keenya akkatti shifaanii kanarraa diignu malee akkatti laastikii kanarraa sirriitti wannoo isaa bal'ata. Hundi isaatis sirriitti lafarra bal'ata jechaadha. Saniin booda dura biyyee kana jala naqnaan amma kompoostii wannoo dhugan hundi isaa jalatti darbina. Kompoostii qabu kan akkatti jalatti darbina. Inni jala nammee sirriitti akka dafee. Biqiltuun guddatuuf dhugaa kana goone booda. Goone biqiltuu keenya kana keecha dhaabna. Maatii keenya wajjin biqiltuu kana dhaabnee biyyee itti dachaasna. Biyyee kana immoo duraa oduu isaan dachaasin kanuma an gubbaarraa kana itti finna. Gubbaarraa kana dhugaatti finneen booda kompoostiin qabaa kompoostiin kun dafee booda an kompoostiin qabu an gubbaarraa saantimeetirii 30 irra jiru san amma bukaadoon kun dhokatutti itti shaffannaa itti sirriitti deebisneen booda kompoostiin kun haala mijaadhaan an qophaa'ee ani barmiidhaan ma sirriitti an qophaa'e waan ta'eef baay'ee bilchaataadha. Ogguma san akka madaabaraan kun amma xiraatii qabu kanallee. Baay'ee bakka isaan bu'u kun isaa ogagoon booda akka ammoo qilleensi seenne sirriitti xinnoo gadi kan qabna. Ogaa kan qabne booda bo'o biyyee kana irratti deebisa. An jala oolu sun kara gubbaa deebisa. Isa immoo gubbaa irratti xinnoo akka boollo bishaan hin ciisne. Bishaan ogaa ciise hundi isaatti immoo baay'ee xinnoo tasinoo qaba. Yookaan dhiibbaa. Dhiibbaa gageecha fafeedha bishaan dhugaa jala ciise.
Ojiji tunum ti tara berita kubura itu gurugura tada ol. Anta da kana yol kan. Baye bua ka benye chada ada buka dongon. Anda baye da nusta jajila. Sri talam jada an kille saka sel bishan saka jala sen ndi sa jala echa. Kana boda karada bi chala matamo. Komposti tida cha sa jira. Kas to komposti awali magneti. Ashakilti ka. Awa jira. Mati kowali. Fakkeenyaaf qonnaan bulaan keenya inni tokko qamadii fi xaafii qofa kan oomishu yoo ta'e inni kabiroo immoo agrooforesterii fi midhaan waliin qabee kan oomishu yoo ta'e fakkeenya agrooforesterii yoo jennu akka abukaadoo, maangoo, paappayyaa warreen kanaa fi midhaan xaafii fi qamadii kan oomishu yoo ta'e qonnaan bulaan keenya agrooforesterii fi midhaan wal cina qabee hojjetu salphumatti rakkoo jijjiirama qilleensaan dhufu dandamachuu danda'a. Namoota biroodhaaf ergaa dabarsitan yoo qabaattan asumaan isin affeerra. Ni amma qotee bulaa kiyya ibsuu kan barbaadu tokkoffaa akka haala qilleessaa akka faalama haala qilleessaa kana jijjiiruu waan danda'u waan ta'eef sirriitti haala hojii kanatti akka galu dhaama kana qotee bultoota kiyya dabarsuu waan barbaaduuf lammata immoo biqiltuun kun dhaabamee. Bu'aa baay'ee bu'aa guddaa waan irraa argannuuf biqiltuu kana sirriitti qotee bulaan tokko gibbii ofii keessatti wayiin naannoo ofiitti biqiltuun lama amma kudhanii oduu dhaabee. Maatii ofiitiifis lammata gabuu naannootitti illee akka juusii maal godhamu inni eessa kanaan ansee bonnoo xinnoo sana irraa babal'isaa ta'u karaa qarxii tokko irraa karaa irtaa tokko hoo babal'ate. Baay'ee bu'aa qabee. Kaarotii, ruuzii, wanta baay'een keessa facaasee jira. As keessa amma tokkorraa muddillee qonnarraa fudhadhee kanarratti facaasee kara bu'aa guddaan irraa argadde. Kana qotee bulaan keenya sirriitti babal'isee akka dhaabuu baay'ee gorsa guddaan akka ta'uuf gorsa kenninaafi. Anis akkuma qotee bulaa tokkootti abukaadoo kana wanti irraa argadde waan guddaadha. Maaliif? Gabaarra dabree maatii kiyyaafirree oole waan ta'eef akkuma kana namoonni kamiyyuu baay'ee osoo hin taane boota qaburratti xiqqoos ta'u firee 5-10 osoo ta'e maatii isaatiif xiqqimii guddaa qaba waan ta'eef ani amma akkuma kana kanarraan kan ka'e qofa ala baanet gabaarraa wanta kana binnee ijoollee keenyaaf. Wannoo inni waan ta'eef kanaafuu wanta gibbina jiruuf anirreen ijoollee koo kanumarraa tataqqamtii gabaasiin harka isaa eeggadhee qofa inni harka isaatirraa waawannoodhee ba'ee alaaf bitadhu san hambisee immoo qauma kiyya keessatti wanta san jijjiiramuu danda'ee jira. Kana ergaa dabarsuun barbaada. Tole ka galatoomaa ulfaadda nagaan nu tura. Faayidaan agrooforesterii tokko biyyeen keenya akka hin dhiqamne taasisu. Lammaffaa biyyeen keenya qilleensaan akka hin fudhatamne taasisu. Sadaffaa biyyeen keenya akka gabbatu walumaa galatti oomisha midhaanii keessatti giriin haawus gaazii gallakkisuu fi albuudota dhaabbataan biyyoo keessa irrachaa deemuun jijjiirama qilleensaaf ga'ee olaanaa kan taphatuu fi oomishtummaa kan hir'isudha. Ergaan qonnaan bulaa keenyaaf dabarsuu barbaadu agrooforesterii fayyadamuun jijjiirama qilleensaa hir'isuuf abukaadoo, paappayyaa, maangoo haga firee 5, firee 10, firee 20 barri keessan keessatti dhaabdanii ga'ee keessan akka baatan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Galatoomaa ulfaaddaa nagaan nu tura.